አወን ካላቸው እንግዲህ አንድ የኢብኑ አባስ ከአብደላህ ኢብኑ አባስ የተወራ ሐዲስ ውስጥ ኢንሻአላህ አንድ አምስት ነገሮችን ረሱላችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ያሉትን ኢንሻአላህ እነግራቸዋለሁ። Isiniin hima, ol baha warri jala kana namni isin dhibaa jiru ol bahuu dandeessa ኢንሻአላህ። Hadiisa Ibnu Mas'ud keessa, hadiisa Ibnu Abbaas keessatti, Rabbi ri'aayii fi sumaa irraa nu haa eegu, Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam akkana jedhan. Wanni isaan jedhanii فعن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. حديث ابن عباس رضي فمي keessatti رسول ربي صلى الله عليه وسلم akkana jedhan. Riwaayaa sahihaa keessatti eenyutu odeesse? Namni hadiisa kana odeesse أخرجه الحاكم في مستدركه رقم وصححه ووقفه الذهبي وساه الألباني في صحيح الجامع. Kagarteetti nu sahih الجامع keessatti Albaaniin sahih godhe hadiisa kana keessatti inshallah. Maayikii qabadhu. እሺ riwaayaa san irratti inshallah isiniin odeessa። እንግዲህ ረሱላችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም እንዲህ ብለዋል። لرجل وهو يعظه namicha tokkoon osoo inni gorsuu akkana jedhan. Namicha tokkoon osoo rasuula Rabbi gorsaa jiranii rasuula jedhanii ni jiran. Namicha sanii maal jedhaa jiru? وهو يعظه damiirri وهو suni rasuula Rabbiitti deebi'a. እሺ hoon immoo ummatatti shaksii itti baanaa jirutti gurbicha sanii maal jedhan rasuulli sallallahu alaihi wasallam? اغتنم خمسا قبل خمس. Akkana jedhan, waa shan gartee boojiyadhu jedhan. اغتنم خمسا قبل مجيء خمس waa shan boojiyadhu osoo waa shan sittiin dhufin, osoo waa shan sittiin dhufin waa shan boojiyadhu, waa shan daqqabadhu jedhani. Waa shanan sana maaliin daqqabatani? Maaliin qaqqabatani waa shanan san? እሺ waan isaan itti nama ajajin kana itti godhatanii san irratti xiyyeeffatanii irratti jajjabaatanii. እሺ inni sunillee شبابك قبل هرمك dardarummaa kee osoo hin dulloomin. Okay, waliin jirana fakkaanne warra rafaartan of eeggadha. شبابك قبل هرمك na lakkooftanii. شبابك قبل هرمك jechuun dullummaa kee, dardarummaa kee, hadiisuma ammaatiin wal qabataa jedheera. شبابك قبل هرمك gartee dardarummaa kee osoo hin dulloominii jecha. شبابك قبل هرمك jechuun dardarummaa kee osoo hin dulloomin. Ayi atamma gaasaatiin ati waggaa 23, waggaa 24, waggaa 26 kan akka keenya nuuf fakkaatan kuni ati amma dulloomtu jecha. Gaafa achi siqatte amma dullaadhaan luka sadiin deemta. Of eeggadha, ammatti jajjabaadha, shabaabummaa keessanitti jajjabaadha. Jecha rasuulaa kanarratti sallallahu alaihi wasallam xiyyeeffadha. Kanarratti ati shabaabitti hay shabaaba dhiira qofitti hin baanne bar dhiira dubbatuuni khaasi dubartoota irratti illee dubbatuun hin baanu hin jedhamu. እሺ rijaala illee dubbatuun dubartiin illee keessa oolani, dubartii dubbatuun dhiirri illee keessa oolani akkas inshallah. Amma fakkeenyaaf suuratu tahriimii fi suuratu talaaqii fi suuratu nisa waan dubartootaa dubbata. Maqaa dubartootaatiin dhufe dubartoota bichaa dubbata? Laa, dubartoota bichaa hin dubbatu, dhiira illee keessa oolcha. Isin dubartoota bichatu quraana keessatti dubbatame jettanii hojii keessan nyaattanii akkasi inshallah. Suuratu rijaal hin jedhamne, suuratu nisa, suuratu tahriim, suuratu talaaq kabajaa keessaniif akkanitti Rabbi yaame. Wanni hundinuu bakka takkatti dubbatamaa fi jecha jumlaa. Kanaafuu شبابك قبل هرمك gartee jajjabaadhu, gartee dardarummaa keetti, gartee dullummaa keetiif jajjabaadhu. Lammaffaadha وصحتك قبل سقمك gartee وصحتك قبل سقمك fayyummaa kee gartee tiniinuu እሺ osoo gartee tiniinuu sin dhukkubin, dhukkuba keetiin dura fayyummaa keetti jajjabaadhu jedha ta lammaffaa. Dhukkuba keetiin dura osoo sin dhukkubin fayyummaa keetti jajjabaadhu ta lammaffaa akkas inshallah. እሺ ተርጉምላችኋለሁ ኢንሻአላህ ይህን ጨርሼ ተነስቼ ማለት ነው። Afaan Oromootiin gadi geesse kan isiniif fassara, dhaggeeffadhaa jara maariffaa hojii keessa nyaadhaati. እሺ وصحتك قبل سقمك jecha gartee fayyummaa kee osoo sin dhukkubin. Sadaffaanii وغناك قبل فقرك gartee durummaa kee osoo gartee hiyyummaan sitti hin buhin, hiyyummaa waa hundaa osoo sitti hin buhin fayyummaa durummaa kee kana maa inni durummaa kana gartee tininu sihaasan irratti Rabbi nama dhukkubsaa. Gaafa Rabbi nama gaafa Rabbiin fayyaa ammaa kanatti ibaadaa irratti jajjabaatuun, ol kaanii salaatuun, salaata naafilaa heddummeessuun, sunnaa hojjetachuun, maasha Allah kan akkasii jecha. Gaafa nama dhukkubee hon dhiisanii gamaa irra ciisanii salaatanii, ta'anii salaatanii. Amma jabaadhu. Ijtahid alaa xaa'itii wa xaa'itii rasuuli, karaa Rabbiiti, karaa rasuula jabaadhu. Okay. Eeshi waginaaka qabla faqrika, durummaa kee hiyyummaa keetiin dura. Ahaa, namni eega garteetiin nu duroome hin dullooma, hin dhaba, hin dhaba, harka dhabda, eeshi miila dhabda, ija dhabda, gurra qabda. Amma yeroo fayyummaa kee qabdu kana keessatti otoo garteetiin nu hin dulloomin jajjabaadhu. Amma osoo garteetiin nu bal'ina qabdu, wannaa taatu jecha, durummaa qabdu gartee jabaadhu jecha, osoo hiyyeessa hin ta'in, osoo miskiina hin tahin. Miskiinummaa bar Rabbi garaa keessi qabuu danda'a osoo nyaata nyaatu barbaaddu, miila keessa irraa fuchuu danda'a osoo barbaaddu. Akkas jecha kanarratti ibaadaa irratti jajjabaatuun nurra jira uummata keenya. Kontoraata, hojii kontoraataatti sirumaa immoo kontoraata jiraataa irra jirutti kontoraata kana keessatti ayyeen. Wafaraagaka qabla saqame qabla shugulika, bal'ina kee, maasha Allah, gaafa jechuudha gartee osoo sin heewwasin, osoo hin heewwasamin, osoo gartee tininuu bal'ina qabdu, gaafa shugulni sitti dhufte bal'inummaa kee kanaaf gaabbuuf jirtu. Maasha Allah, wakaan wafaraagaka qabla shugulika, bal'ina ati qabdu heewwasamuun duratti jira. Eeshi akkam jechuudha akkana jechuun? Wafaraagaka qabla Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiisa isaanii keessatti akkana jedhan. Maal jedhanii? Namni ni'imaa lama hin beekuu jedhan. Ni'imaa sana maaliif maal? As-sihhatu wal faraagh, bal'inaa fi gartee xiniinuu fayyummaa fi bal'ina qabaatu kana keessatti namni dagamaadhaa jedhan. Amma yeroo isaati qabdu keessatti jabaadhu, bareedduu kiyya, qaqqaalawwan kiyya, jajjabaadhaa, habiibii kiyya, abiiftii kiyya, dhiisiin gaabbita, yeroo keetti fayyadamii. Kan arfaffaa akkasi faraaga ka qabla shugulik, ayyee bal'ina kee ishi osoo gartee xiniinuu hin heewwasaminiini kanarratti jabaadhu jedha. Tashanaffaa hadiisa riwaayaa gartee xiniinuu Haakim keessatti kan Ibn Mas'ud irraa, kan Abdullah ibn Abbas irraa odeeffame keessatti, ka shanaffaa wa hayaataka qabla mawtika, ayi jireenya kee jecha osoo duuti sitti hin dhufin, osoo hin duhin jabaadhu. Kana shanan keessatti gartee booji'adhu, hin booji'amini. Namichaan gartee xiniinuu hin du'a, osoo duuti kun sitti hin dhufin du'a keetii fi jabaadhu, kurfeeffadhu, qopheeffadhu jedha. Rabbii jedhaati. Famarhalatu shabaab daakilatun fi umuumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam. Darajaan gartee warreetan darajaani jara kamii? Darajaan jara shabaabittii fi shabaabichaa dhageessanii, darajaan warra jarattii kanaa seentuudha jedha. Maal keessa? Wahayaataka qabla mawtika, laakinnahu sallallahu alaihi wasallam خص هذه المرحلة بالذكر العظيم أهميتها. رسول صلى الله عليه وسلم dhageessanii waan isaan godhan inumaa'uu keessaa kassasanii maali? Shabaabaka qabla haramikaa kan wahayaataka qabla mawtik, eenyuuniif? Dardarummaa akka keenyaatiif jecha, warra kunoo ijaan laaluu danda'u, warra gartee keessa markaza kana keessa seenanii waan khayrii, waan quraanaa, waan hadiisaa. Namni gaafa dulloome jijaama, markaza iyyuu hin beeku, silkii qabatu hin beeku, gurratti itti duuda. Kanaafi barkan isaan maal jedhan? Yaa Rabbii kiyya, waan isaan jedhan si galee atamma. Ishi lammaffaa irratti wanni isaan jedhan maal jedhan? Gaafa gadi fidanii jedhanii jedhan, riwaayaa duraan dabarsine keessatti maal jedhan? Osoo hin dulloomin jedhan. Ilaal, dullumummaa kee duratti jajjabaadhu jedhan. Ishi an shabaabika fi gaafa irraa gaafatanii jedhan, kanarratti immoo maal ta'uu qabda? Jajjabaatuu qabdaa jechuudha. Akkas inshaallah ummata keenya waa shanan kana keessatti nama tikfamee nama kanarra jiraatu Rabbi nu haa taasisu. እንግዲህ ያው የምታዳምጣችሁ ከሆናችሁ ልተርጉምላችሁ ፈልጌ ነው። Afaan Oromootiin waan nama dubbadhe gadi geessee fi namni takka takka waan jejjedhaa jiranii akkas jedhan እንደ አሉ ረሱላችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። فعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه وارضاه፣ ከኢብኑ አባስ፣ ከአብደላህ ኢብኑ አባስ የተወራ ሐዲስ ውስጥ ዘጋቢው ደግሞ ሐኪም ነው። في مستدركه፣ በዙ ክታብ في كتاب مستدركه፣ ትልቅ ክታብ ውስጥ የተጻፈ ክታብ ውስጥ እንዲህ ያሉ ረሱላችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم፣ ረሱላችን ብለዋል። እሺ لرجل وهو يعظه፣ እንግዲህ የሆነ ስመካከሩት የፈልጉት የሆነ ከልጁ ጋር የሆነ ልጅ ነሲሃ አደርጉላት ምን ብሎ? اغتنم خمس، اغتنم قبل خمس، اغتنم ይማርርህ خمسا፣ አምስት ነገሮችን ቶሎ በልና ይማርበት ነው አሉት። قبل خمس، قبل مجيء خمس፣ አምስት ነገር ሳይመጣ በፊት። እሺ አምስት ነገር ሳይመጣ በፊት waa shan qopheeffadhu, waa shan kurfeeffadhu osoo waa shan sitti hin dhufinii jedhan. Ayyeen shabaabaka qabla haramik, ወጣትነትህን። ሳታረጅ በፊት ማለት ነው። ወጣትነትህን ቶሎ በልና ሳታረጅ በዛ መጠቀም አለብህ። Dardarummaa kee osoo hin dulloomin dhagaala. Dardarummaa kee osoo hin dulloomin lammaffaadha kuni። እሺ ተሰደፋ ማይኒ ሶስተኛ ደግሞ ምን ትላለች? ወሲሀተከ ቀብለ ሰቀሚክ ማሻአላህ ወሲሀተከ ቀብለ ሰቀሚክ። እሺ ጤንነትህን አንተ እሺ ሲያመምህ በፊት ማለት ነው። ሳታመምህ በፊት በዛ መጠቀም አለብሽ፣ በዛ መጠቀም አለብህ ማለት ነው። Fayyummaa kee osoo sin dhukkubin dura itti fayyadamuu qabdaa jetti sadaffaan። እሺ achi ka'ee immoo maal jedha? ከዛ ቀጥሎ ደግሞ ወጊናከ ቀብለ ፈቅርክ፣ ይኸው ሀብታምነትህን ደሃ ሳትሆን በፊት ተጠቀምበት akkas jedhan። Durummaa kee jedhan haftaamummaa kee osoo hin dulloomin itti fayyadamii. Sini galaaraami hadiisa lamaan kana inshallah inafazzan ittiin አገላዩ አዎ ሳታፈዙም አትቀሩም ብዬ ነው ማለት ሁለት ጊዜ ተረጋሚው እንደዚህ የተቀራ ያለው በቃ ማፈዝ አለባችሁ። ሐፈዙ ቀብደን እዩ። እሺ ወጊናከ ቀብለ ፈቅርከ akkuma kana durummaa kee osoo hin hiyyoomin ሀብታምነትህን ያኒ ደሃ ሳትሆን በፊት በዛ መጠቀም አለብህ ማለቱ ነው። እሺ አራተኛ ሸነፋ አርፈፋ ወፈራገከ ቀብለ ሽጉሊከ ማሻአላህ። እሺ ወፈራገከ ቀብለ ሽጉሊከ እንዲህ ይላል። እሺ ነፃ ጊዜህን አንተ ነፃ ያለህ ጊዜህን ቀብለ ሽጉሊካ አንተ የሚያስቸግርህ ነገር ስለሌለ ጊዜ በዚህ ተጠቀምበት። አንተ እንግዲህ ቀን ወይስ ደቂቃ ስታጣ ጊዜ ሳይታጣ በፊት ተጠቀምበት ጊዜህም ማለት ነው። እንደዛ ነው። ወፈራገከ ቀብለ ሽጉሊክ bal'ina kee osoo wanni tokko sitti dhufee sin rakkisiniini osoo gartee xinnoo sa'aatii dhabdee hojjetuu hin dhabiniin hojjedhuu jedha. Kan arfaffaa yaa rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam aba wallahi caalaa caalaa kalqii rasuula rabbii qabna bara alhamdulillahi rabbil aalamiin. Hayaan dhaggeeffadhu maashaallah. ወሐያተከ ቀብለ መውቲክ akkas jette ilaalan mallee አምስተኛ ደግሞ እንደ ትላለች ወሐያተከ ቀብለ መውቲክ ማሻአላህ ሕይወትነትህን አንተ ሳትሞት በፊት ተጠቀምበት። እንዲህ ነው ያሉት ረሱላችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። ስለዛ በአምስት ነገሮችን በዚህ መጠቀም አለብን። ወሐያተከ ቀብለ መውቲክ ሕይወትነትህን ወይስ ሕይወትነትሽን ሳትሞቺው በዚህ መጠቀም አለብሽ። Fayyummaa kee gartee osoo fayyaadhaan jirtuu osoo hin duhin itti fayyadamuu qabda habiibii kiyya. Rasuula Rabbii jedhani salawaatu rabbi wasalaamu alayhi jecha maalirratti jedhan riwaayaa Abdallah ibn Abbas odeesse keessatti riwaayaa Haakim zaggabe keessatti gad odeesse gara keenya gad nu dhiyeesse keessatti jechuudha. Jajjabaadhaa kana shanan keessaa anifa teessa jirra. Shabaabitti yeey shabaabicha yeey አንቺ እንግዲህ ወጣትነትሽን የት ነው የጨረስሽ ያለው? Eessatti fixaa jirtan? Amaanatullaahi alaykum. Amaana rabbi isin irratti haa ta'u. Baraadhaa jajjabaadhaa aqiidaa keessan baraa. Amma sagantaa gara nama biraan dabarsaa. Ayyan gara nama biraan isinii dabarsaa maaliif wabitti takraarii asbutu jen nama eerumeef abbaa manaa qabuu fi nama ilmoo qabuunaaf waa dafeen galu nama illee shabaabaa humaan jedhu. Ayya irra isinii deebi'e takkitti kana bicha beekaan isinii galuufani. Ayaanilleen dhuftee isha yaati. Akkas inshallah. Hadiisa riwaayaa Ibn Abbaasin qaala Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam jedhanii lirajuli wahuwa ya'iduhu namichaa tokkoon osoo gorsanu gorsaa jedhanii maal jedhan egtanii kamsan qabla kamsin ilaa waa shan booji'adhu osoo waa shan sitti hin dhufin waa shan sitti hin dhufiniin duratti jabaadhu booji'adhu hojjetadhu jedhan. Waa shanan sun maal maal? Tokkoffaan shabaaba akka qabla haramika dardarummaa kee osoo hin dulloomin osoo garteetiin inuu miila sadiin hin deemin miila lamaan osoo hin deemin miila sadiin osoo hin deemin muka osoo hin hirkatin ija keessaniin osoo namatti gartee rarrahin. Lammaffaan wasiyataka qabla saqamika gartee fayyummaa kee osoo sin dhukkubin fayyummaa kee osoo sin dhukkubin jecha gaafa si dhukkube jette ciiftee nama gartee tinnuu qaatofta. Ayyeen kan sadaffaa waginaa ka qabla faqrika gartee durummaa kee osoo gartee tininuu hin hiyyoomin. Ayyeen shanaffaa arfaffaa wafiraaqa ka qabla shugulika gartee tininuu yeroo kee bal'ina yeroo qakkee qabdu osoo gartee tininuu yeroon sun sin heewwasin osoo gartee tininuu yeroo san irratti shugulii taatee waan san irratti argamuu hin dhabin yeroo san irratti dafi fayyadamee jedhan. Wahayaataka qabla mawtika gartee fayyummaa kee jireenya kee osoo hin duhin gaafa duute atiin kuni gartee warra daaree ganda akiraati osoo immoo achi hin ta'in kan irratti fayyadamuu. qabdanii. Inshaallah jajjabaadhaa, bareedarra jirtanii. Wallaahi qaqqaalawwan kiyya, bakka khayrii malee bakka sharii rabbi isin dhaabin. Milkiin qooda keessan haa taatu. Guyyaa jumaa rabbi isin haa milkeessu. Milkiin guyyaa jumaa isinii haa taatu. Sabaa samaa waate rabbi isin haa dubbatu. Ummata keenya, qaqqaalawwan keenya, osoo agana dhaggeeffatu dhiiftanii bakka biraa dhaabbattanii jettanii, gurra keessan irraa hin gaafatamtani, ija keessan irraa hin gaafatamtani. Raqee beefi atiidiin isinirra jiru ganaa isinii barreessa. Yoo sirnaan dhaggeeffattanii itti fayyadamtan rabbi hee isin milkeesse. Jajjabaadha. Warri garteetiin nu boota keessan እናንተ እንግዲህ ሰዓታችሁን ቁርአንና በሐዲስ የሚጨርሱ ሰዎች ወላሂ የውሙል ቂያማ በአላህ ፊት የአላህ ለአላህ ብለን ተወዳጅ እንደምንሆን እኔ ወላሂ ምኞትን ለአላህ አቀርባለሁ isiniin hin jedha. Warri sa'aatii keessan bakka quraanaatii fi bakka gartee hadiisaatti yeroo keessan fixxanii jettan, fuuldura rabbiitti akka nu hin hawwa, akka nu tokko taanee, akka nu guyyaa qiyaamaa አልየውመ ظልሁም ፊ ظሊ የውመ ላ ظለ ኢላ ظለ፣ ዛሬ እኮ ነው የኔ ጥላ ስር ጥላ የሌለ ቀን ጥላ ስር የሚያስቀምጠው ስለው ቀን ኢንሻአላህ እዛ ነው የምንገናኘው። Hadha gaaddisni gaafa hin jirre gaaddisa koon isin kaayadha. Gaafa gaaddisni hin jirre gaaddisa koo jala teessani anaaf jecha warri wal jaalattani, warri bakka quraanaatii fi bakka markaza hadiisaatii fi bakka aqiidaa saliimaatii fi sahiha daawaa fi du'aa irratti argamtan, rabbiif jecha wal jaalattan, warra san rabbi nu haa taasisu. Anallee isinillee dhugaa irratti rabbi nu haa qabu. Guyyaa jumaa kana keessatti wanni heddummeeffatamu sallii rasuula rabbi irratti sallallahu alaihi wasallam buusuudha. اللهم صل على محمد وعلى ال سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kan heddummeessuudha. Jabaadha, bareedarra jirtani. Guyyaa jumaa kana waan kee dalagatuun guyyaa wayiitu jirti jedhan. Saatitti kana keessa asraa booda yeroo du'aa namni kadhatee namarraa rabbiin namarraa qeebalu, وهي وهو بعد صلاة العصر، صلاة asraa booda. Isin immoo maal jedhani? Waan khayrii garbichi tokko osoo salaatu, osoo du'aa kadhatu isii waffaqu irraa qeebalamtu malee jedhan rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Akkasi waan ta'eef bareeda. Shabaawwan diini yoo mana jiraatan illee liveiidhaan da'awarra galuu dandeessan. Liveiidhaan akkuma kana khuxubaan illee hin jira. Jajjabaadhaa. وإن خطأت فمن نفسي ومن الشيطان، وإن وافقت فمن الله، وإن أصبت فمن الله. Yoon dhugaa dubbadhe rabbi irraati, yoon gartee dogongora dubbadhe immoo arraba kiyyaa fi nafsiyyaa kiyya irraati. Akkuma kana immoo jabaadha. Dhaamsa abuu nama nu dhaamanii jedhan Abu Salih, ustaada keessa ustaada dhugaatu jira, ustaada maqaatu jira, ustaada haqaatu jira, ustaada baaxilaatu jira. Dhugaadha hin jirra, walumaan jira, wal beekna. Amaanatullahi alaikum. Dhugaa rabbi irratti yoo kan tahu taane, dhugaa rabbi irratti yoo kan jiraannu taane, إن هذا الدين علم فانظروا من تأخذوا دينكم jedhe ሙሐመድን ilmasiirin ሰለፈ ሳሌ keessa። የኛ እኮ ይሄ ዲን እኮ እውቀት ነው። እዩት፣ ከምትቀበሉትን አካሎቹን ዲናቸውን እዩት፣ አቂዳቸውን እዩት። Maal jedhe? Diinaan kun jedhe barumsa jedhe, barumsi diinaa kanaa jedhe. Laalaa jedhe, nama diinaa irraa qabattan, nama diinaa irraa fudhattan. Muhammad ibn Sirin rahimahullah rahmatan waasi'a. Kanaafuu isinillee nama ilmii irraa barattan laala. Rabbii jedhaati gara jahannamirraa of eeggadha. Gara jahannamii miti karaan, dubbiin haqiiqaa dubbii garteetiin laa ilaaha illallah bicha. Gartee ajmaama fadluuf sheekanaa osoo yaammatuu miti. Tabarrukummaa quraanaa fi rasuula rabbiitiin barbaaduu miti. Tabarrukummaa waan ittiin barbaadamtu hin jirtu. Rabbii jedhaatti Sa'iid muftiitiin garteetiin, muftii Sa'iidiin garteetiin, akkuma kana Haji Muftii Umariin jannanni argatamu. Karaa isaanii miti karaan haqiiqaa, laa ilaaha illallaadha. Gabbaramaan haqaa hin jiru dhugumatti, kan sujuudamuuf rabbi, kan tokkichi rabbiidha. Rabbii keessan sodaadha. Yaa mallahu, yaa namichaan isaaf taate qalbiin gaariin, rabbii jedhi jecha kahirii kanarraa hin duroomin. Jecha kahirii of gadi qabiitii irraa baradhu. Waan kahirii irraa akkasitti jajjabaadhu. وإن خطأت فمن نفسي ومن الشيطان ومن الله. Asiila jum'aan ga'eera waan ta'eef dhiifama guddaa jedheera. Sagantaa olii kennaa naan immoo keessumaan bu'e. Dhiifama, dhiifama rabbi jedhaati ይቅርታ አድርጉልኝ። ሁላችሁም ማለት ነው። ወደ ላይ አውጡና ነሲሃና ዳዕዋ እንደዚህ ይደረጋል። Namittii tokkotu waan aan jette, yaa rabbi, yaa rabbi, atin beektaa profileii markazaa, yaa rabbi natti urgeessi jette. Yaa rabbi urgeessi. Mee du'aa godhaa fi uummata bakka jiraattanitti. Profileii markazaa uffadhe markaza keessa taa'uun jibba jette. Dhaga'ame. Tokkommoo maal jette? Gaafuma quraana rabbii qara'u imimmaan irraa hin dhaabbatu jette. Mee rabbii jedhaati. إن من عباد الله لو أقسم لأبره. Garboowwan rabbii keessaa osoo inni kakatee jedhee nama rabbiin irraa qeebalee qulqulleessatu jira jedhan. Mee hundi keessanii du'aa godhaa fi yaa rabbi, nama imimmaan malee ijjisaa quraana arguu dide, yaa rabbi quraana laalchisiin. Yaa rabbi, nama profileiin markazaa irra taa'uu dide, nama profileiin dhumti markazaa itti garteetiin nutti raahee jedhe, profileiin markazaa kana yaa rabbi itti urgeesse, qur'aanuma rabbi itti urgeesse, hadiisuma rasuula rabbi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi yaa rabbi itti urgeesse, qawli ijmaa'itii fi qawli salafaa yaa rabbi itti urgeesse. Bar diinaatu galuu fi dide. Osoo diinaan itti galee bar profileii miti dubbiin. Uffatuma isii keessa jiru nuu barqaruu dandeessi. Maalan jedheenan? Uffatuma kee uffadhuuti kottuu qara hin jedheen, uffatuma profileiin uffatin hin jedheen. Bara wannicha maal godharee? Egaa bakka hin taane dhaabbataa turte, bakka hin taane sana sheexaanatu akkas ta'ee keessaa bahuu dide. Du'aa gootaniif amaanaa rabbiiti wallaahi. Mucattiin akkas akka markaza hin taane, markazni hedduutu jira waan ta'eef markaza sanii dhufte rabbiin haqa jeelchu du'aa godhaa fi amaanaa rabbiiti. Isii ijji kee imimmaan malee quraana si ilaaluu dide, markaza keessaa guyyaa 10 guyyaa 5 ga'ee jette akka itti quraana ilaalu dhabe. Bar rabbiitu fitnaa irra godha waan ta'eef du'aa godhaa fi amaanaa rabbiiti. Haati keessan kan gartee qabarii jirtu rabbi rawdatul jannaa keessa rabbi isinii haa kaa'u. Abbaan keessan kan qabarii jiru rabbi isaa hadhiisu. Mu'mina mu'mintitti haadha keessanii rabbi isaanii hadhiisu. Akkuma kana isin immoo qabariin keessa rabbi isinii haa tolchu. Uummata keenya jabaadhaa kan hiriira jirtanii qaqqaalawwan kiyyaa ummuu kana ummuu garteetiin nu ilmaan keessan maqaatti yaammattan kan addunyaan itti yaamamtu rabbi isin haa taasisu. Kan ilmaan hin arganne ilma ajaa'ibaa rabbi isinii haa kennu. Kan gartee abbaa manaa gaarii hin arganne abbaa manaa hikima abbaa manaa ajaa'ibaa gartee karaa masjidaatii fi karaa diinaatii fi karaa haqaa karaa dhugaarra deemu rabbi isinitti haa qabu. Isin immoo nama iqaaba uffatu jalbaaba uffatu niqaaba uffatu rabbi isin haa taasisu. Akkuma kana tokko tokkoon keessan milkiin qooda keessan haa taatu. Rabbi quraana keessatti maal jedha? Alkhabiithuna lilkhabiithaati wattayyibuuna littayyibaati. Hayyee warra fokkattuu fokkattuutti qabne warra gaggaarii gaggaariitti qabne jedha barra. Ee nama rabbiin si kabaje nama akkuma gaarii taateen gaariitti rabbi si qaba. Yoo ati fokkattuu taate sharrii taate sharriitti rabbi si qaba. Aljazaa min jinsil amal. Dalagaa waanuma garteetiin nu abbaan dalagate waan ta'eef. Kanaaf uummata keenya jabaadhaa bareedarra jirtan du'aa itti jajjabaadhaa. Du'aa'iin eessa dhaqee? Ibaadaan eessa dhaqee? Dubbiin qaraatii miti. Eega qaraatii ta'e immoo xiinxalaa quraanicha hiikoo isaallee baradhaa maal taatan isin hiikoo isaallee aqiidaa itti baafadhaa ustaaza keessanitti sagantaa itti baafadhaa aqiidaa qarahaa aqiidaadha dubbiini maaliifi hidhannoon keenya Nabi Muhammad salawaatu rabbi salaamu alayhi karaa isaanii ta'uu qaba. Uummata keenya isin irrattan heddummaa deemaan islaan isaan jedhe. Ciao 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 ciao. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.